sirbaankaanee. Maalanka. Abjuutti silaalaatan jiraa yoo reenatti dhufu. Ifa makaa osoo na ilaalteen qofni si dammaqsi. Homaa miti. Ammas mi'aawaa sagalee kee dhagaatan jira. Siini qorichicha armee koo filaatee. Walakkaa salaatteefi? Gaariidha. Isaaf immoo gargala naadduufi. Arra waliin agarra? Ammaan si argutti iyyuu baay'ee ariifachaatan jira. Amma dafeen dhufa. Waajjira poolisiidha. Hello, Marco.
Malabiar raisa na yadati. Ang miso lani? Maltan! Buwak, kana cala ka doon buwan ka mo. Jadja ba chuy? Malgoro, gadeng yung kasi beka. Malgoro, lupo amaro chuy lang ali. Lupo amaro, adat ibin na magari turani. Biyon itasal patungan. Malgoro, gak enu gula fatte. Ananggaru kan nabi. Namu itu wujudnya, itu wujudku. Kami tindih bi namanya. Itu solan yang walina kasut jatatan. Kami tindih bi hal esir kasut. Nama ni buah. Nama narsu. Nama arsa malih. Nama cincis.
yeroo namni akka waldii geessaa bu'uun dha namaa qotu. Aaranis maal godhu wanti waaqatti kennanii dhiisuudha malee. Intala kana garuu gorsa. Akka ishee lammata gurbaa sanatti siqe. Kanaaf ishee galaafate isheedhaafis waan tolu miti. Ergasii si waan miti. Waajjirri poolisii moo? Dawwaamti. Silaas ragaa malee maal si godhu? Suulan. Kana caalaa gaddaan of hin miine. Jajjabaachuu wayii. Addunyaan kun baburreedha. Kanati jaallattu si gana. Kanati jibbutu immoo si jaallata. Waan moo fedheefu? Waan of fedheef of hin dhiphisin. Hunda caalaa kan na dhiphisu garuu. Solanii wajjin adda hoogiidha. Bilbilee fi maal sin jettu? Bilbilee isheen kaasu. Isheenis oduu diinaa dhageessanii dubbite fakkaatu. Takkaawwasi. Gaddi harma ishees tola baanguu. Dhugaa kabbaa. Naan dhugaa. Irri biqiltuu waa dhugan malee hin lalisan miti irre. Hin baay'isi malee darbanii darbanii dhuguu fi dhuufuun garaaf gaariidha. Laman dabarsiin nama narrabsiin. Maal godhu? Hin dhugna malee.
silas kan duit di bank. Malu. Garu kan ni bu, gurban solo solo ni wajib, wan bayi wajib jalan dengan tiba kaca. Malih firan ini nermi sejus. Jalan lah. Obat, bufa marga kesi jiruf, jipu jalan lah kesi jiruf argun, bayi ulfat. Ini leh cerita. Soalan ini sempur dah jadi ni tuh. Enyo ini mo, jor tu kalau tu kalau rakan di dalam kau pula. Jangan ni soalan ini cukup satu ada kondisi istilah rujuk. Aha, karena abi orang macam itu teh, abi kita teh nanti rum teh jadi kan ini jenis. Mare. Adik itu. Awal cakap tu fuhi suku. Iva. Gavasana mana antur. Harami soalan yang adjusted terjadah ni. Nahi dan. Garu ana akan si adjusted. Ana akan si adjusted. Ana. Atis duti biyo tadi malai. Nama si adjusted malai tibik tu. Kan aku fasih. Banti nampi solan ini biar lepas si yang tu si. Solan ini fuh ujat curagi. Solan ini nampi si jeja nak isti banti terum jadi wan sudah dif. Nampi si Yesus ni format jadi aje. Yor mesti duite solan ini wan nanti terum dif. Ishin le natiru mungkin. Garu, thosi darbi darbu kita nak disease. Ukuran serat tidak mampu. Wajah pada jerat, sandukan tidak mampu. Boleh seru kita nak bosis. Tugas tu kau sih darbi, tu sih darbi. Gaf tu kau kena ba. Garu di sini.
Bagaduti. Du'uusii wayya. Addunyaa sobduuf rakkistuu kana keessa jiraachuu manna. Du'uusii wayya. Bagaduti. Maaltu sitta? Rakkinaaf dhiphina malee maaltu sitta? Atillee duuteetta. Ana malee. Yookaan kan hin jiraanne. Ana malee. Atillee duuteetta. Ana malee kan sobaan yakka mana taasisan kan dhugaan kona jalaa dhokate kan jaalalli qulqulluun dhaphee na waaqa. Ammaa akkami fedhii ishee? Isheen duruu si jibbitee miti hin bantee. Gurbattii sanatu wayii ijoon jessee malee. Maal obbo Waaqa, nuyi gaddas gammachuus nama wajjin dabarseera. Jaalala keenyatti nama miiqati naaf beektu. Gaa'ilaan furuumne garaa diinota keenyaa cincasine gubuu qabu. Marqumaan isaanii ashaara.